بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، obboleeyyan kiyya ka islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa، إن شاء الله تعالى dhaamsa gabaabaa kalimaan lamaaf sadi akka obbolummaa islaamaatti, akka obboleessa kiyyaatti, akka obboleettii tiyyaatti، إن شاء الله تعالى dhaamsa tokkoof lama lubbuu tiyya teessaniif illee dhaama. إن شاء الله تعالى rabbiin dhaamsa kanaan nu fayyaduu mala. Dhaamsinis maali, obboleeyyan kiyya ka islaamaa? Nuti kun hundinuu duniyaa tana keessatti akka rabbiin jiruus jiruu bareedduu nu jiraachisuu ni barbaanna, akka nagayaan jiraannu, akka rabbiin سبحانه وتعالى rizqillee nutti bal'isu ni barbaanna, akka rabbi caafiyaadhaan nutti gartee nu qananiisullee ni barbaanna. Dhiiroo, wanni caafiyaa tana nurratti gartee caafiyaa rabbiin سبحانه وتعالى nuuf kenne tana akka rabbiin nuuf dhiisu, dhukkuba gartee nutti jiru akka rabbi nurraa fuudhu, bal'ina gartee jiruu kan rabbiin سبحانه وتعالى nuuf kenne akka rabbi nuuf dhiisu, kan gartee rakkoo nutti jirtu akka rabbi nurraa fuudhu, dhiiroo, maaltu sababaa nuuf taha waan jedhu إن شاء الله تعالى gabaabinnaan waliif dhaamna. Obboleeyyan kiyya islaamaa, obboleeyyan kiyya, yeroo waan kana waliif dhaamnu, ani gartee ka isinitti haasa'u kuni waan kanarraa qulqulluudhaa jechuu kiyyaa miti. Dhiiroo, yoo rabbiin سبحانه وتعالى sababuma gartee waa takkatti isinitti himu kanaan rabbi سبحانه وتعالى anis na fayyade, lubbuu tiyya na fayyade, rabbi سبحانه وتعالى anilleen gartee rakkoo akkasii, yani dhukkuba kan nutti jiru kana yoo rabbi nurraa fuudhe, gartee kajeellaa waan qabnuuf, إن شاء الله obboleeyyan kiyya, waliif dhaamna, walirra caalla jechuudhaaf miti jechuu. Kanaafi namni hundinuu gartee namni rabbi سبحانه وتعالى yaada bareedaa isaaf kenne ka obboleessa isaa islaamaatiif dhaamsa gabaabaa dhaamee obboleessa isaa gartee gaflaa daguu inni keessa jirurraa dammeysuu, yani wayita waliif dhaamnu, isin kun hundinuu ni beeytan. Wanni gariin wahuma namni hundinuu beeku, لأنه ربي سبحانه وتعالى qalbii ilma namaa kana wayita uume fixraa saliimaadhaan uume. Warri qalbiin fixraan isaanii saliimaa sun hundinuu ni beeka jechuu, waan gaarii fi hamtuu adda beeka jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wahuma isin cuftinuu beeytan sanuma إن شاء الله تعالى wal yaadachiisuudhaaf malee waan isinirra waa beeyne isinitti himnuufi miti jechuu. Kanaafi yookaan qulqulluu taaneetiif miti jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni nan dhaamu barbaade maali? Inni macsiyaan, zambiin, diliin tuti dalaynu tuni rakkoo isiin akka dhuunfaatti illee namarra fidduu fi akka hawaasa gartee keessa jiraattu kanatti, zambiin ati mataa keetiin dalaydu rakkoon isiin hawaasarra fiddu maali? Rakkoon isiin akka dhuunfaatti mataa keetirra sitti fiddu hoo maali? Takkumaa fi lama qofa waliif himna إن شاء الله تعالى. Kanaaf obboleeyyan kiyya, zambiin, macsiyaan tun rabbiin سبحانه وتعالى irraa nu dhorge, irraa akka fagaannu nu ajaje. Kanaaf macsiyaan sababaa takkaffaan, macsiyaan gurraachomina fuut. Rakkoon isiin nama gartee dhuunfaa irratti fiddu سود الوجه, fuula gartee si gurraattomsuu rakkoo isiin qabdurra. Lammaffaan الضيق في الصدر, gartee qalbiin te yeroo hunda cinqii qabaachuu, gammachuu dhabuu kana nama fitti. Sadaffaan الضيق في الرزق, rakkoo gartee rizqiillee akka gartee siif rabbii سبحانه وتعالى siif hin banne, rizqiillee sirraa dhorkiti. Kana daliilli isaa rabbiin سبحانه وتعالى ayata qur'aanaa kanuma isin hundinuu beeytan, kan namni irra guddaan keenya haffazu keeysatti waan jedhu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Nama rabbi sodaatee rabbi سبحانه وتعالى daangaa isaa eeggate, rabbiin سبحانه وتعالى يجعل له مخرجا, cinqii adda addaa ta keeysa jirurraa furmaata isaaf godhaa jaa. Rabbiin سبحانه وتعالى cinqii irraa furmaata isaaf godhaa jaa. ويرزقه من حيث لا يحتسب, bakka inni ofirraan eeyne irraa isa razaqaa jaa rabbiin سبحانه وتعالى. Ma'anaan kanaa nama rabbi hin sodaatin, ka gartee dilii hojjetu, ka macsiyaa hojjetu, rabbiin furmaata isaafis hin fidu, isarraa ka hin banu, akkasuma ammallee isallee hin razaquu jechu. Akkasuma ammallee macsiyaan Sababun lixirmaani ilcilm, sababaa gartee ilmii si hongeysiti, beekumsa si hongeysiti. Kana ayanni ragaan isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata keessa dubbatee: ومن يتق الله، واتقوا الله ويعلمكم الله، واتقوا الله ويعلمكم الله. Rabbi keessa sodaadha, Rabbiin isin barsiisaa nuun jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isan nama Rabbiin sodaanne ilmiin gartee hin banamtuuf, karaan ilmiidha isaaf hin laafuu jechuu. Sababuun lixirmaan ilm. Gaafa tokko jaan obboleeyyan kiyya, Imaamu Shaaficiin رحمه الله تعالى، qissaan tun Imaamu Shaaficitti إن صح نسبتها، رحمه الله تعالى، gaafa tokko gad bahee isaa masaajida fuula dura dhaabbachuu jiru, intala takka, intala dubartii takka isii gartee osoo gartee mana isii bira dhaabbattuu, osoo gartee wahin shaakalu jirtuu, miila isaarraa, miila isiirraa huccuun irraa banamte. Wayta kana Imaamu Shaaficiin رحمه الله تعالى laaluu hin qasanne, yaani itti yaadee osoo hin tahin ijji irra buute miila siisanirra. Kana wayta masjidatti deebi'ee ilmi akkuma dur haffazutti haffazuu eegalu, لأنه إمام الشافعي nama akka waa haffazu, xifzi isaarraa waan ja'an, Imaamu Shaafiin wayta waa haffazu kitaaba wayta akkanatti bane fuula gamanaa kana harkarra kaayeti kan haffaza ja'an, akka gartee fuula lamaan ijjin tuyne, لأنه ijji yoo wayta fuula lamaan kana irra ijji geeyse wajji haffaza. Kanaaf hanga fuula kana haffazu kana harkarra kaaye kana haffaza laalee achi booda kana dabra. Yoo ammoo gartee kana bakka takkaa laalee lachuu waan haffazuuf wal duraa duubarra kana harka wal duraan dhooyne jechuudha. Tartiibatti akka haffazuuf dura kana laalee eega san booda rakatti aanu laal. Hifziin isaa gartee jabduu ta'urra kana gaafa kaan hifziin akka dur haffazutti osoo haffazuu itti jijjiiramnaan, sheeka isaa Wakiic ibn al-Jarraax isa bira dhaqee: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى للعاصي. Waan naan jeeje, ani gartee dhaqeetiin sheeka kiyyatti xifdiin akka duritti natti akka duritti naffazuu rakkoo jijjina jijjiiramtee jee sheekiyya Wakiicitti himadhe. فأرشدني إلى ترك المعاصي, akkaan macsiyaa lakkisu, akkaan badii lakkisu naaf dhaamee jedhuuba. وأخبرني بأن العلم نور, علمين تن akka isiin ifaa taate naaf hime. Beekumsi Rabbiin, Qur'aanni, hadiisni, ilmiin tun nuura, nuura Rabbii akka isiin Rabbiin naaf kane naaf himee je. Nuurri Rabbii kuni macsiyaa diliidhaa wajjin qalbii takka keessa waliin hin taa'u. Kanaaf akkasuma ammallee macsiyaan rakkoon isiin nama dhuunfaa irratti, namticha gartee badii rakkoon isiin fiddurraa sababuun sababa gartee qalbii isaa kanarratti gartee Rabbiin qollafuuti, Rabbii isaa, Rabbi qalbii isaa dukkaneessuuti. Kana hadiisa Nabi صلى الله عليه وسلم dubbatanii waan jee: gabrichi wayta badii dalage jee qalbii isaa tana keeysatti tuqaa takkaa godhamaa jee, tuqaa gurraattii, qalbii isaa irratti tuqaan gurraattiin godhamtii jee. Yoo inni gartee irraa tawbate irraa deemte tuqaan gurraattiin san. Yoo inni gartee badii kati deebu taate tuqaan sun ittuma ida'amaa deemti, ittuma ida'amaa deemti, ittuma ida'amaa deemti, hamma qalbii isaa tana guutuurra gurraattessitee wal geessutti. Wayta isiin gurraattomsitee wal geeyse, فأولئك warri sun gartee warra Rabbiin طبع الله على قلوبهم, warra Rabbiin qalbii isaanii irratti كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون, qalbii isaanii irratti dukkaneeysee wanni isaan badiin isaanii hojjetan haqa arguurraa dhoorkee. Haqa qalbiin wayita dukkanooyte haqa arguurraa gartee hagoogamtee cufamte jechuudha. Idan badiin gartee rakkoon isiin namarra fiddu, obboleeyyan kiyya islaamaa, kana maleellee hedduu qabdi. Eega duba nama dhuunfaarra kana fiddu taate, badiin ammataa kiyyatti hojjedhu hawaasa kan waliin jiraadhu kanarra maal rakkoon isin fiddu maal? Gaafa tokko Nabiy Allahi Muusaan عليه السلام Zamana isaa san keeysatti rooba dhaban. Nabiyallah Muusaa fi ummanni isaa waliin rooba dhabanii dirreetti bahanii rooba kadhatanii galan. Wayta roobni roobini ka'anii gartee Nabiyallah Muusaan Rabbi isaatti iyyate, yaa Rabbi kiyya, rakkinni kanaa nu dhufee, rakkinni gartee roobaa kun nu dhufee, kan akkami jennaan, waan je'een Rabbiin, yaa Muusaa jeen, gabricha tokko jiraa, gabricha kiyya tokko jiraa jeen, ummata kee kana keessa tokko nama gartee amata 40 gartee macsiyaa dalage, amata 40 na khilaafe ka macsiyaa dalagee jira. Namtichi sun hanga ummata kana keessaa gadi bahutti roobni isiniin roobuu quba qabaadhaadhaa jeen. Laal, sababaa namticha tokkicha kanaatiif, macsiyaan namticha kanaatiif roobni irraa qabame. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaadhaan, namticha tokko isin keessa jira kabadii akkanaa dalaguu, rooban argattanii haga namtichi kun bahutti, gadi bahutti jeen. Rabbiin ni beeka subhaanahu wa ta'aalaa. Kana Muusaan lallabee ummata isaa keessa. Rabbiin akkana je'ee, namtichi gartee badii akkana badii dalagu jiru gadi haa bahuu, dirree irratti gadi haa bahuu je'ee lallaba lallabe. Ummanni hedduudha. Muusaan lallabe, Rabbiin ni dhageeyse ummata hunda. Duuba namtichi, namni hundinuu eenyu haa bahu jeetuma namuu gad eega. Nam tokko hin bahu. Kaanis nabaleellee namuu bahuun oolu jeetuma gad eega. Namtichi kun ammoo if beeke, namalee dhiira namni biraa ka jiraachuun oolu je'ee inninis eega. Wayita eegee dhabee, duuba gadi bahee, yoon gadi bahellee, yaani ummata duratti yoon gadi bahellee gartee niin qaanawa, akkamiin taha? Asuma deebi'ee Rabbii isaatti iyyatee, yaa Rabbii kiyya, ani gara kee deebi'e, anaaf jettee gabroottan kee kanan qixaaxini, yaa Rabbii kiyya, naaf araaramii, ganaatti hin deebi'uu jee dhiifama Rabbi gaafate. Wayita kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rooba ajajee, roobni roobde. Rooba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa roobsu, roobni lafa gahe, ummanni gartee roobni bashaq jee lafa gahe, ummanni gammade. Wayita kana Muusaan ajaa'ibe. Namni gabbees hin jiru tokkolleen. Ammoo Rabbiin Muusaadhaan namtichi sun akka gad bahu jee ajaje. Duuba Rabbii kiyya jeen Muusaan, namtichi gartee badii qabu hangsan haga gartee gad bahee dirree tanarra gadi bahutti roobsuu jette, namni bahe hin jiru, akkamiin roobsitee jennaan, yaa Muusaa, na dhagayi jeen Rabbiin, namtichi sun, gabrichi kiyya sun dhiifama na gaafate, tanaafiin isinii roobsee jennaanini, yaa Rabbii kiyya, gabrichummaan kee kun eenyu baruun qabaa jeen, natti himi jeen Rabbiin. Wayita kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyallaahi Muusaa alayhi salaam waan jeen, yaa Muusaa jeen, namticha kana gaafa inni hamtuu dalagu, gaafa inni gartee faallaa kiyya deemuu ture sanuhuu isaniin sattareeniin dhoysee nama tokkolletti hin himne. Arraan tana fakayfa afdaxuhu, akkamittiin isa qaaneessa jeen, kan inni deebi'ee towbatee gara kiyya deebi'e akkamittiin isa qaaneessaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan gabro, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, badiin mataa keenya dalaynu hawaasa keenya irratti akka rakkoo taatu, obboleeyyan keenya irratti akka rakkoo taatu, hattaa inumaahu warada hadiisa keessa dhufee jira, macsiyaan ilmi Aadam dalagu akka hayawaana gartee bineensota irratti illee rakkoo fidduu hadiisa keessa dhufee jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, badii tanarraa haa of eeynu. Maaliini badii tanarraa of eeyna? Takkaffaa, attawbatu ila Allahi subhaanahu wa ta'ala, gara Rabbii tawbaa deebuudhaan, gara Rabbii tawbaa deebuudhaan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita gara isaa deebitee tawbaa sirratti deebi'e siif araarama. Rabbiin gartee maali ati badii dalagaa ooltus badiin tee hagana hin ja'u, siif dhiisa. Hadiisa keessatti Nabi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ja'u je, Nabi Muusa, Rabbiin, Rasuuli sallallahu alaihi wasallama, Rabbiin waan jeeje, osoo gartee isin natti dhuftanii dilii haga gartee duumeysa samii kana ka geessu, heddummina guddina isii haga duumeysa samii kana ka geessu yoo natti dhuftan, laakiin wayta dhuftan san isinii tawbaaf Rabbi gara Rabbi gara kiyyatti tawbate yoo na dhuftan, ani gartee isiniifin araaramaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleeyyan kiyya, badii kanarraa furmaanni isiidha. Tawbaa deebi'u. Lammaffaan macrifatu عظمة الله سبحانه وتعالى rabbii kee سبحانه وتعالى guddina isaa beeku. لأنه haguma ati gartee guddina rabbii سبحانه وتعالى beeyteeni macsiyaa xiqqeessita. Rabbiin سبحانه وتعالى مطلع عليك, rabbiin sirratti si arga. Bakka feete yoo jiraatte, kophaa jiraattu, namaa yoo jiraattu, bikka feete yoo jiraatte, مطلع عليك, sirratti gartee mul'ata, si argaa. San beeku. Akkasuma ammallee badii hojjettu tana, badii tana xiqqeessitee ilaaluu dhabu. لأنه badii hojjettu tana hunda yoo xiqqeessitee ilaalte, badiin tun heddummaataa deemti. Xixiqqummaan tun walitti heddummattee, heddummattee, heddummattee haga gaaraa taati. Kanaaf namni tokko waan je, shaa'ireedha, "Badii tana xiqqeessitanii hin laalinaadhaa," je. Badii xiqqoo tana heddummaatee guddoo taha. Akkuma gaarri kun biyyee fi dhakaa xixiqqaa kanarraa walitti qabamee gaara guddaa kana ta'etti, badiinis badiin xixiqqoon tun walitti qabamtee badii gurguddoo taati. Rabbi سبحانه وتعالى hin khallafinaadha. Badii xiqqoorraa of eegaa. Badii xixiqqoorraa, xixiqqoo jettanii rabbi سبحانه وتعالى itti hin dilaawinaa jee dhaamsa nuu dhaame jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka islaamaa, lubbuu kiyyaa fi keeysaniifillee warra waan kanatti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Wanni waliif dhaamnu, wanni jiru, obboleeyyan kiyya, wal yaadachiisuu, kheyr irratti wal yaadachiisuun, gara rabbi سبحانه وتعالى deebuu wal yaadachiisuun. Hin beeytu, yoo amma akka gachiiftetti osoo garra akka raftetti hirriiba akkuma achumaan hafte, hin beeytu. Akka bobbaatetti osoo bobbaa deemtuu yoo gartee ajalli rabbii si dhufe, hin beeytu. Akka manaa baatetti manatti ol deebi'uu dhabuu jira. Saayiboonni kee, hiriyyaan kee, namni ati beeytu kan dhageeyse kasiifiman meeqaa jira ka akka gabbeetti osoo ol hin deebiin achumaan hafe? Meeqaa jira ka gartee osoo lubbuusaa tanaaf riskiin barbaada deema ja'uu alaa manaa bahee osoo ol hin deebiin achumaan hafe? Yaa nama gartee riskii barbaada manaa baate, rabbi riskii guddoo sitti kennee mana keetitti si haa deebisu. Yaa nama gartee jiruun firraa jijjiira jettee manaa gabbaate, jiruu tee rabbi sirraa jijjiiree nagayaan manatti si haa deebisu. Yaa nama ilmiin barbaadettee manaa baate, ilmii san gartee rabbi سبحانه وتعالى siif kennee nagayaan mana keetitti si haa deebisu. Nama bobbaa deemte, ilmaanii fi maatii fi manatti dhiiftee rizqii ilmaan keetii fi maatii teetii barbaada manaa baate, rizqii guddoo rabbi sitti kennee manatti si haa deebisu. Duuba obboleeyyan kiyya, khayrii tana waliin haa geenyu, wal haa dhageessifnu, waliif haa dhaamnu. Kanumaan isin jechuu barbaada, isin irratti illee hin dheereysu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.